والسنة 7 حتى. Amma kuufeetiin jira. Alhamdulillah. Deemeetiin karaa dalagaa deemamee daddafi shishaa tokko irra naa darbe. Daddafi shishaa tokko irra naa darbe. Daddafi daddafi. Intalti tun dhageessu. Soqoo hin dhageessu. Waan isin jibir shishaa irra naa darbii takka. Shishaa maal irra si kaayaa obboleettiitii? Laa ilaaha illallah. Jechi Ramadaan alaal na aarsin isin jee shishaa takka irra naa darbee. Shishaa maal irra si kaaya? Shishaan haraameen beektu. Keessaafuu jechi soommanaatii shishaa dhuydaati. Alaali fufuu araaraan mataa na dhukkubsitee jirti. Dubbii si wajjin hin danda'u. Shishaa tokko tattafii irra naa darbe. Shishaan haraamee obboleettiitii shishaa biraa dheessi. Hadiisa isii eegalte qaala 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 ta'e ilaali garee keessa haadhaan dagadhu fi daawaa namarra gootu rabbi. Eenii dagadhaan garee tiyaanii garuu namaan argu hunda isaa kalatu jiru dirqama kiyya gorsuun narra waajiba. Allah rabbiin ghafuur rahiim gaafa rabbi jeen toobadha. Okay dubbii si wajjin danda'u hiqqadhu na dura. Rabbiin ghafuur rahiim ta'us shadiidul iqaabi si galtee waan haraam irratti rabbiin namni qixaaxa. Saniifuu shishaa firaadisii obboleettiitii. Haraam shishaan ulamaaleen waan nama guddaa hunda haraam goote. Saniifuu shishaa dheessi. Waan nama harkana. Hiiqi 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 mee na dura. Anarra kaa'ee ta'u mee hiiqinarra. Maaluma. Ani sifirraan kaayuu haa dubbu dalaga dabdi malee irra naa kaaye sifirraan akkaan hin keenyas ni beekta. Sifirraan kaayuu hin dararin. Astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Yaa Rabbi qajeelchi astaghfirullah. Bitaawwana addeedha cinqitii hin danda'u siin jee bara. Yunus sunus hanga lubbuun na keessaa baatu. Hanga agartee rabbiin amaanaa isaa fudhatu hinus. Saniifuu foon kee kana dhabuu teessa qaama kee bareedaa kana dhabuu teessa lubbuu tee dhabuu teessa. Allah lammaan tana nan dallansiisin fufuu araaraan jira. Osoo xuuxxa taddeesse xuut godhaa altu. Shishaa kee narraan waan biraan lama fete jee garuu xuuxxooti jala narraan tuttuqin sii beetee jira. Maal xuuxxaa miti isii si xuuxu jira dhukkuba qabdu. Isii si xuuxu jira nama meeqaa dhukkuba kanaan du'e. Dhukkuba waan kanaatti nama meeqaa du'e. Garuu eessa dhageessa? Dubbii namaan dhageessu. Taa'ituma xuuxaa oole. Isii si xuuxu jira malee ati xuuxutti jirtu xuuxaa tana. Baatii ufraana tanaan baatii namni tobbatu tanaan ati teessee si beekan sin jaalannee garuu si himan an dirqama kiyya beetiin jira. Nama meeqaa dhume sababa kanatti shiishaan kun nama xuuxaa kan namni xuuxu jiru isaa malee isaa si xuuxu jira ati quban qabdu. Saniifuu ifraa dhiisi yoo dubbii namaa dhageessi. Mataa na wareersite manuma kanaan si dhiisee deemaa. Khalaas na jibbisiistee ka'iitiin deema. Fudhatee dubbiitii. Of jee ammaan tana siif beeka booda isheenuu of teessa. Aboo sunurraa khalaas. Yeroo sunuu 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 hanga lubbuun na keessaa baatu. Amma deemuuf isla. Deem deem deemee. Uff intalti sana hafuura na kuttee soqoo isii mana raafeeti mee shishaan kiyya jechi lubbuun tiyya ana ta guddaan tuun guddaan maaltu isiin geeme qoy maaltu isiin gee tise qaala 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 mataa na dhukkubsite lakkina keessaa dabarsitee isin jee waan hin dhugu irratti hin dhiistu waan hin nyaadhu irratti hin dhiistu kun haraam kun haraam kun haraam bar waan hundaa haraam na gootee bar intalti baasa qabdii haraam isin dhumu hin dhumu waan ajaa'ibaa. Waanuma isa wanti haraam jechuun hunda fixxee jirti kamiin taantalti baasa qabdii eenyu intaltichi ciisu jirtu sanaa. Namoonni jibbee firraana areeni. Kawaayyoon isin bishaan ixaatu ni jalaalame. Dulattiin tun maal taate yaa dhiiroo? Way addee dhukkuba fakkaatti. Ni dhageetiin gaafadha. Maal taate yaa ummaa? Maanaan hin jee yaa obboleettitii. Ummaa naan hin jeeni. Hangana ijoollee xiqqoodha. Ilma ama 20ti. Dhukkubaatu akkana na godhe malee an nama ama 20ti. Amma ilmoo ama 20ti? Ati moo? Duuba maaltu akkana si godhe dhukkuba maaliiti? Dhukkuba tiruu fi sombaa. Shiishaatu akkana na godhe. Amma ati shishaa akkana si godhe moo dhukkuba biraa akkana si godhe? Taa'ee jaanii na dadhaban. Taa'ee dhukkuba si fidaa jaanii na dadhaban. Garuu an dubbii isaanii hin dhageenye. Booddeen tiyya maal taate kun akkanatti? Yaa Rabbii kiyyaa kasaaraati. Duuba ati mana hin qabdu silaa maaliif as jala ciista gidaara kana jala? Dhukkubni san qilleensaan nama dabare jaaniitti ijoollee wajji galuu hundi firaan ari'an. Nama ofirraa na ari'ani dhukkuba sanii nutti dabre jaanii moo? Anaa taatu waan karaan qabu. Biyya namaa keessaan jira. Waan hin dalagadhu ni qaba. Dalagaa eenyu na dalasisaa namni mana isaanii noon naqu hin jiru. Namni kiyyaa ofirraa na ari'ee jira. Hanguma fayyaa qabdu nama mul'eessi fadhe. Nooliin biyyattiin galuun qabu. Dhukkubsadheetiin haala kana fakkaadha. Isaa wanni na gad darbaniif taa'ee jaanii na dadhaban. Anaa fayyaa qabdu na beekan. Taa'ee maallaqa keetiin hin bitatini jaanii na kadhatanii na dadhaban. Hanga namni nama kadhatanii na dadhaban. Sanii fi har'aan tana na gad darban. Kun akkatti jira. Sodaa bishaan kanaan jiraa jechuudha. San deddeeta kun akkuma keetii kaa gaafsan isin dhageeni isinis. Wayyaa Rabbii kiyyaa. Wayyaa an dalagaa sanan deemu deemutee shiishaa san caccabsee na qarqaate. Wayyaa Rabbii kiyyaa. Kunoodhaan. Mucoon tures akkanuma na gaafattee na biraa kutte. Namuu si turaas akkanuma na gaafatanii kutanii ayyeedhe. Namni na fuudhu hin jiru. Haala kanaan inni na ol fuudhetteeti. Namni utuu mana isaanii ergeesseetti. Akkuma isin na dhiistee deemte na dhiisanii deeman. Ah mee eeggitee miti xiqqoo karaa ceesa. Namni si fuudhu hin jiru. Asuma namuu waan danda'u see fidee kana. Yaa Rabbi sana hin qabu. Way cinaachi kunis na dhukkube eessatti hin ceesa jetteeti. Ah dhiisi mee kanumatti hin ta'a. Gidaara kana eeggadhe. Asuma hin guyyaa Rabbiin kiyya na fudhatu eeggadha taa'ee. Way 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 intalti nama akkuma isin fakkaattu agartee obboleettii ta'e akkuma isin fakkaattu agartee hanqaayita shishaa kana caccabsaaraan tana namni tokko nan qabiin isin jedhe. Ama 20 ama akkamitti ama 20 taate qol ama 20 ama 20 yaani anaatu booda akkas ta'a jechuudha. Egaa ama 20 anaatu booda akkas ta'a jechuudha. Laa ilaaha illallah intalti bara akkuma fakkaattu. Maal taate silaa maal hafuura darbaa deemta? Way mee maal taate jettee nan gaafatin yaa obboleettiiti. Maal taate jettee nan gaafatin. Uumaan sii himu waan addaa. Maal agarte? Miccoo maali? Dullattii takka agareeti. Dullattii moo miccoo mee adda naa baasi? Angana ama 20 angana ama 20 bara uumama isiin fakkaattu. Ee jee nama lubbuun irraa baate. Maal taate isiin dhukkubaa? Maal taate? Shishaan na dhukkubsa jettee kame. Haa? Ameen akka inni shishaa kanaan mataa isa caccabsaa oolti. Daa isa godha. Duba kanaan duraanuu caccabsii. Duraanuu caccabsinaan jette amma kun garaallee si haa gabbu nama caccabsi. Caccabsii eegumee qaan sii jira amma ija teetiin agartee jirta alhamdulillah. Caccabse isiin dubbii namaa dhaga'uu dadhabdeeti akkana taate intalti isaa. Saniifuu anis caccabsee kana gara. Alhamdulillah hayyee caccabsii siin jedhe. Obboleettii ishii shaan uummata hunda namaa gaggodhee nama isii dube tokko haa agartee miti fayyaan nagayaan isii gadhiiste. Hombar adawwii bar dhukkuba bar dhukkuba eegi agartee maallaqa kee kaash gootee irra keessee bitattu kun dhukkuba du'aanii sii mi'an amma ija teetiin agartee dhuftee caccabsii siin jedhe caccabsi. Agartee ifrayyaanillee way barmoomee isiin fakkaattu barsa. Dulattii fakkaatti. Sanuu amma 20 naan jetti bara lubbuun keessan jirtu. Suuraan seeraa qottee. Eeje asiifichi dhiini akkana afaaniyyaa. Dhiiga hunda afaaniyyaa hojjeta. Maqa isaan cicciree hundi isii galgala. Khalaas ganaatti. Kekekeke nu deemnee deemnee fi ati akkamitti itti dhiistame? Fituu maali yaada rifaatu wajji eegaan fiigaa dhufe. Irraa kuban qabu rifaatuu wajjin shiishuma kanaan caccabsa jeetiin fiigaa dhufee hoo. Rifaatuun jajjirachitiin dhiisee dhufe. Kee nuti amma finnee dhufna. Kee nuuf fiti. Yalla. Fiituu sanuu yaadan shiishuma kanaan caccabsa jeetiin dhufe. Mee nuti hin deeminni finnaa. Wayii bishaanis dhufee jira. Mee karaa bijee dhufee nu. Amma sirrittuu nama furanii jiraniiti waan hafee na fidan kaa. Gaddi kunoo kanaa fiduu ni hafees. Nama waan hafee raata isaan irra na fidaa meef tura. Sanumaan taa'ee gadda booddeen jee tana taate. Wayi akkaan ture akkaan ta'e booddeen jee tana taate. Nuti ilma namaa dubbii namaa dhageenyu hanga waan nurra bu'eefiif agarru malee. Silaa gorsa namaa fudhanne kanan taanu. Gaafa dhiisinaan jaansan dhiise kanan ta'u. Kunoo haala kana fakkaatti yaa obboleettiiti. Tun dullattiidha kanama guddaadha. Qoyisa mucaan bira qotte sana itti eenyu fittee dhufte ammaasis. Wayi laa ilaaha illa hoomii isin fakkaattu laal. Nama biraa fittee dhufte. Keenuun deeme. Keenuun deeme mana. Geeree tiyyaan fidee dhufe kunoo kottu nun deeme. Eessatti naan deemtan? Yaa hiyyootii nama meeqaa sana dhiisa kana beekuu na gaxarii. Kanaafuu hin qabu na beeku. Na gaddarbe. Keenuun deeme mana keenya si geessina achi naa kama si geessina. Isin ana akkanaa fuutanii mana keessan na geessitani. Meedhiis. Yaa kama si geessine si tajaajila insha Allah. Haafuu hunda na geessitan. Wayi rabbiin isaa mirkeessa yaayyooti. Sababa keetiin geeleen tiyyatuun qaceelteeme. Alhamdulillah shiishaa hundi caccabsitee jirti. Atillee rabbi si haa fayyisu du'aa isii goona baatii mubaarakaa tanaan soommantee rabbii kee kadhattee rabbi si haa fayyisu haa hamati geessinee akkasitti khalaas toobaa gama rabbii keetii deebita insha Allah. Rabbiin si fayyisa insha Allah. Waa rabbiin isin haa milkeessu yaa obboleeyyan kiyya. Isin wajjin hin deema. Hayyee. Hottu. Hayitiin si wajji deema. Wayi qaamni waliin hin jiru nama nyaatee dhugeeti karaa qaba. Wayyaatti uumii si fakkaattuun agartu. Mee usteetuun beektu silaati amma isii akka baatte haala kanarra jirta. Jiruu manna beeku. Isaa dhugaa keetiitti yaa hin beeku. Anuu silaan si argu. Yaa si ceebsine. Okay. Yalla. Alhamdulillah kana firaasha kana arge alhamdulillah. Naaf galatama yaayyooti. Meen hin ciisa. Geessina rabbii si haa fayyisu. Tillee lama booda ganaa waan akkanaatti hin deebiin. Isin jeeb galaatti deebi'u si jiru caccabsa shishaa ijjatee duratti khalaas nama tana argee silaa galaa shishaatti deebi'a fayyaan qabduuti. Alhamdulillah galaatti deebi'u sin jee waanuma taatisa. Har'a harkatti himi ganaas mamuudii irra qabdi gana. Alhamdulillah khalaas ganaatti deebi'u qaba kee deebiitiin jira duraanuu salaata qatiin godhu garuu amma shishaa gana ittiin deebi'u abadan abadan abadan. Inshallah ya Rabbi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Namoota illee gorsuu qaban gara rabbi naa laaffise. Khalaas. Galgala galgalaa ganamaatti dubbadha. Galgalaa ganamaatti dubbadha. Garuu guyyaa takka na dhageessee hin beektu. Garuu arraan tana rabbiin mucoo tana sababa godhee fi isii qajeelche. Rabbiin nama sababa isii godhu hin beektu. Saniifuu yaa Rabbi yaa Allah namoota qajeelche yaa Rabbi xiqqaa fi guddaa hunda yaa Rabbi. Waan kanatti ajeessi nama waan kana dhugu hunda shishaa kana. Inshallah uuma waan haraam rabbiin haraam godhee fi waan nama guddoo ulamaan hundi haraam godhe hunda yaa Rabbi itti ajeessi yaa Rabbi yaa Rabbi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Mucoo tanas rabbi si haa fayyisu inshallah.